arsii ittiin boonna. Inni asitti argitan kun biyya ormaa Chaayinaa, Ameerikaa yookaan Kanaadaa biyya biraa miti. Magaalaa guddoo aanaa Heexosaa magaalaa Itayyaa godina Arsii qonnaan badhaatu keessatti argamna. Oomisha qamadii fi kuduraalee adda addaatiin beekamtuudha. Qilleensa baay'ee gaarii hawwataa fi jiruuf jireenyaaf baay'ee namatti toluudha. Paarkii industirii aanaa Heexosaa keessatti dhaabateedha. Inni kun dhalattoonni aanaa keenyaa hundi keessanuu baay'eetti boona, baay'eetti gammada. Eebbifamaa. Borbiyyi lafaan darbiti burqaan eebbautuu natti gayu lakkii bakka sa'anaan bu'u qabeenya addunyaa guutummaan hamma Yesuusiin naan ga'u makka Yesuusiin naan ta'u mijatees yoo mijachuu baatee ani hin qabbane Yesuus asaasaaf bobeessu goomaraan ittiin isa faarsu